Ashama harka fuune daaw otto to hordoftota reediyo adamtu akka nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu jecha reediyo adamtu guyyaarra ajandaa kana qabadhee isiniif dhiyaadheera. Ajandaa koo amma xumura qophii keeyatti na waliin turtanii affeerraa kooti reediyo adamtu bi namoonni YouTube chaanaal kiyya faariyaa taatan sheer laayik sabiskiraayib gochuu hin irraanfatinaa. Egaan an amala kiyyan beetanii nama gaarii faarsuun hojiidhuma kooti. Dhiirris gaafa waan gaarii hojjettuu fi gaafa waan gaarii irra argu baay'ee tokkoon faarsuu barbaada. Inni isin argitan kun baay'ee isinitti mul'achuu dhabuu danda'a. Taambinaal irraa isinitti mul'ata jedheen abdadha. Bakka seensatti irratti isinitti mul'ata jedheen abdadha. Namni isin argitan kun dhiira jagnaadha, goota, nama dhugumaan. Goonni beeytanii bifa hedduu qaba. Yookaan immoo goota gosoota baay'eetu jira. Tokko goota jaalalaatu jira, goota biyyattiifitu jira. Waa hedduu hin jira jechuudha. Gootummaan nama tokkoon hin jiru. Soo mucaan kun jaalala irratti goota isa godhee jira. Maaliif waan baay'ee garaa nama nyaatu tokko innis maal inni akkuma anaafsii akkuma nama kamiitiyyuu mucaan kun isin argisiisa suuraa argaa jirtanii miti. Mucaan kun akkuma nama kamiituu jaalallee qaba. Jaalallee akkaan jaalatuu fi dhugaan jaalatu. Jaalala sobaa sana osoo hin ta'in jaalala dhugaa kan kabajaa qabu. Jaalataa ture haa ta'uti namni kamuu addunyaa kanarraa waan akka tasaattinis ta'ee dhibameetiin ni du'a. Sababa saniitiin jaalallee ofii sirriitti jaalatu kan lubbuu isaati ol jaalatu dhabee jiraa jechuudha. Lubbuu isii dhabee isiin gara du'aatitti deemte yookaan immoo biyyee uffattee jirti. Garuu jaalalli isii kan inni qabuuf sun har'allee isa keessa jira. Laala isa jaalala sobaa waan hin ta'iniif. Gaa'ila isaanii osoo hin godhatin waan baay'ee garaa nama nyaatu jarri kun waan baay'ee wal jaalataa turanii akka seenaa isaanii nama hedduudhaa dubbisetti nama baay'ee wal jaalataa ture nama kabajaa guddaa wal biraa qabu gaafa tasatti du'aan of biraa dhabdu baay'ee jeeqamta jechuudha keessi kee baay'ee si madaa'a jechuudha. Unkaan jaalallee miti keessi jaalallee jechuun immoo waan ajaa'ibu nama hunda caalaa sitti siitii beektaa jaalallee fi baay'ee namatti dhiyaatanii jaalallee dhabuu jechuun. Hanga ulfaatu laali sanuu du'aan dhabuu jechuun hanga inni ulfaatu laali mucaan asirratti argitan kun isilleen jaalalleedha biyyeen isittaa salphatu jedha erga isii dhabee haa tutturuu iyyuu malee bara baranaa ayyaana bara baranaa bakki inni ayyaana itti dabarfate jaalallee isaa jaalallee waan keessaan badiniif akkuma suuraa irratti argaa jirtan kanatti bakka awwaalcha isiititti. Argaa jirtanii bakka awwaalcha isii deemee ayyaana ofii kabajatte. Maaliif har'a isiin duute jedhee akka dhiira saree gadhee wayii deemee dubartii biraan fuune bakka isiin buufadhadhee deemee kan biraatti itti rarraane jechuudha. Dhugumaan jaalalli onnee keessa waan jiruuf bakka awwaalcha isiitti deemetiniin ayyaana kabajeeffate. Isin argitanii beektanii amma dura nama ayyaana mana bakka boolla isiin duute irra taa'etti ni ilaala. Gadda suuraa akka isin argitan kanatti suuraan kun badaa kanatti mul'achuu dhabuu danda'a. Ilaalaame bakka awwaalcha isiiti inni kun argaa jirtanii kan inni irra taa'aa jiru kun awwaalcha isheeti jechuudha. Soo kana jechuun maal jechuudha namni kun dhugumaan jaalala mucattisaniitiif miidhamee jira jechuudha. Gaafa isiin jirtus jaalala cimaa qabaafi jechuudha. Osoo nama garii taatee amma fakkeenyaaf warra biyya arabaa kana fudhadhaa fi namoota soba mallaqaaf ol jaallatan. Namoota akkanumaan qunnamtiidhumaaf wal jaalatan gaafa ati lubbuudhaan jirtu gaafa ati biraa deemte ta'a biraatti itti rarraa nama lubbuudhaan hin jirre dhiisi isii lubbuudhaan jirtu iyyuu hajaa tokkotti ni da'u. Dhiirri akkanaa kun garuu iyyuu onnee nama madeessaa jechuudha. Jaalalli maal akka ta'e si barsiisaa jechuudha. Dhuguma rabbiitti ittiin mucaa kana baay'ee tokkoon mararfadheef baay'ee tokko garaa nama nyaata. Namni awwaalcha irratti ayyaana ayyaaneffata jechuun hanga ulfaatu laala. Ayyaana boolla irratti ayyaaneffata jechuun. Baay'ee sheemii guddaadha akkasitti ilaala namni akkasii miti garuu dubbiin jaalala isiin haa dhaga'uu fi baattuu malee boolla san tan biraatis gaafa fuudhee mucaan kuni ani isiin dagatee yaadu nama akkatti jaalatan kana rabbi namni dhugumatti yoo eebbifamaa taatan jechuudha isin nama eebbifame yoo taate jaalalli akkana rabbi isin yaagan rabbi dhugumaan isin hin jedha libboona akkanallee isin yaagan onnee jechuudha onnee dhugumaan jaalala namaa qodhitu. Nama baay'ee arginee bar anis beeka isinis beeytan jaalallee irraa duute yookaan immoo dhiirallee yoo ta'e jaalallee yoo irraa duute baqa haajumatti ni da'u. Du'uyyuu miti namni dhibamee yennaa walirraa dheessaa namni garii. Fakkeenyaaf si dhukkubee yoo ati yeddee bakka kuni tasfaan qabu abdiin qabu ittiin nama sigatee deemu jira dhiirris dhalaanis nama akkasii wal gate meeqa meeqa beeyyi dhibamee fi oduu hin du'in jechuudha. Namni akkanaa kuni ani osoo
Namni jiraate mucaa kana nan badhaasa. Hin beeku. Dhugaa namni beekta yoo jiraata mucaa kana nan quunnamsiisa. Dhugumatti dhuguma rabbiitiin. Dhuguma dhiira jechuun kaa akkanaati malee dhiirummaan qaama rarraafatanii deeman sun dhiira nama hin jechisiisu. Shamarri illee akkasuma dhiira qofaa miti. Shamarra kanaas jiraatuu qabu. Kan nama lubbuudhaan jirus ta'ee nama lubbuudhaan hin jirre onnee isii san dabarsitee kennituuf haqaan jaalattu. Dhugaan mucaa kana maal akka jedhuun hin beeku. Obboleettii bareedduu wayii qabaadhee silaa. Obboleettii xiyyasanii hin kennaa fi obboleettii isaa gannu hin qabu jechuu hin danda'a. Nama akkanaa kana maal akka jedhuun I don't know dhuguma rabbiitti. Innaa kan akkanaati wanni ani jechuu barbaadeef waan biraatiif miti mucaa kana sagalee isaa yookaan miira keessa sagalchuuf yookaan isin miira keessa galchuuf osoo hin taane addunyaa kanarra gaafa jaalalli akkanaa jiraatu ijoollee kenname ilaala. Waa'ee jaalalaa irraan beekan saamicha malee erga wal ulfeessanii wal jalaa badu. Erga walitti himmootu wal gudeedu erga wal zarafu wal kadhatu mallaqa fa'a waan akkanaa akkanaa kana malee jaalalli akkanaa hedduu hin jiru biyyatti immoo wanti kun beektanii namni biyyatti qoowarra biyya alaa kanarra gaariidha hanga tokko jaalala hanga tokko waan durriyyummaa biyya alaa kana hin agarreef jecha badaa nama jaalate san irratti onnee ofii hambisa malee olii gadi hin xaxxa wal waallatu beektanii warra biyya alaa kana warri badaan warri tokko lakkafeetan biraatti dabruu maaliif akkas ta'e beektanii. Biyyatti siif hin mijatu akkasuun taa'u jette mana gaarii tokkoon argattu yookaan maatii si argaa yookaan fira si argaa siif hin mijatu biyya alaa kanatti namni nan argu jetta kan si argu arabaa arabni si hin beektu amma kana biraa baatee amma kana bira seenta amma kana biraa baatee amma kana bira seenta dubartillee dhiirillee akkasuma. Kuni jaalala osoo hin taane walwaallummaa iyyaalummaa durriyyummaadha kun abaaramuu qaba waan akkanaa kun rabbi waa tokkoon barbaachisu jaalala jechuun namnis waayinis rabbis hundi isaatuyyuu akkuma amantii kamittittu isa akka kanaati. Isaa akka kanaatti nama lubbuudhaanis jiru ta'ee nama lubbuun hin jirre jaalala dhugaa amma jaartii Haacaaluu Takkaalee yoo fakkeenya fudhanne jaalala isaan qaban har'a osoo hin taane osoo lubbuun isaan jiran beekna maaliif nama gaafa inni hidhaa waggaa shammoo jaa ture mana hidhaatti nyaata fidaafii turte osoo jaartii isaa hin ta'in dura gisee jaalallee turanitti innuu iyyuu faarsuu ture jaartii ofii jaalala jechuun isa akka kanaati malee isa akka dheengadda wali suudii giddiin qabee gudeedee odoo isiin hin barbaadin itti ulfeesse. Booda immoo fuudhee kanarratti gatee kuni jaalalaa kun waraabummaan beekanii waraabes bineensummaadha jedhama malee jaalalaa miti jechuudha. Namoota akkanaa akkanaa kanarraa fakkeenya fudhatuu qabna akkaataa itti ilmi namaa wal jaalattu. Jaalala akka kanaati kan rabbis ta'ee namnis jaalattu. Ijoollee amma diyaasporaa kana ilaalaa diyaasporaan baay'isame babbareeda hoo jiru bifa osoo hin ta'in haalli isaan itti wal jaalatan baay'ee tokko gaariidha. Gartanii amma intala jiijii kiyyaa san fa'aa fudhattan. Baay'ee gaariidha namatti tola jaalalli isaanii fudhatamaa qaba. Zaranyinnata hin qaban. Ani Tigree an Oromoo odoo hin jirin wal fuudhan Tigreef Oromoodha jarri. Intalli Oromoodha isiin Tigreedha. Haati Oromoodha kan intala ani abbaan beeku. Haati Oromoodha inni Tigreedha. Homaa rakkoo qabu jaalalli jiraannan Tigree Oromoo inni jedhu wayitu hin jiru. Har'a illee fakkeenya fudhanna. Abdii ta'ii bu'aa koo jedhama. Faranjii fuudhee inni Oromoodha. Maafis mushkilaa qala. Somuu rakkinni tokko hin jiru jaalalli jiraannan. Waggaa waggaan immootu kabajatan wanno sargii maaliif bakka fiqir kaallee basamaa hin mangadaallee waa takka mallaqaa fi fiqiriin akka tokko inni jiraate jennaan gara barbaaddeen garanaas galabbattee garasiis galabbattee rakkinni hin jiru jechuudha. Kanaaf wanna isin gorsu dhiira akkanaa kana filadhaa keessatti warra shamarranii dhiira akkanaa kana filadhaa malee dhiira gaafsi jana jana xiqqoo jedhe bareedduu koo xiqqoo barra rakkinni wayii namuu dhate rakkinni maali xiqqoo mallayni wayii kiraanaan qatee maali. Ittiin gahiin haadhaan akkasiisa mujirima jedhaani mujirima isin hin jaallatu kun mallaqaaf isin fedha durumaayyuu jechuudha. Nama akka kanaa jabaadha isin irraa dheessan nama meeshaa teessan argisiisa isin hin jedhu. Baalagee argitanii nama ani si yaadeera sirraa kaafadhee jira osi xiqqoo si arguu barbaada hanga gaafa wal arginuuti akkana xiqqoo si ilaaluu barbaada nama isin jedhe biloo keebbaa isaatii xiqqaale suni meeshaa ta'e waraabbate birrii isee wal siifata waan ta'eef jaalala hin beeku namni akkasii waanuma biraatiif sitti dhufe jechuudha gaafuma jalqabaatu. Sun kaayyoo biraatiif sitti dhufe sii galee nama kaayyoo akkanaati hin deemu jabaadhatiniin ofirraa dhaa isiniin jedha jaalala akkana jiruu akkanaa rabbi isin haa kennu soo isa jajjabina rabbaa kennuu fi intaloo isaa mootu kan jalaa duute rabbi biyyeettaa salphisu jenneet isa eebbisna. Kana waan ta'eef barumsa akka isiniif ta'u abdii qaba jedheen kana qabadhee isiniif dhiyaadhe animmoo kan kana qabadhee isiniif dhiyaadhe obboleessa keessan reedii Adam Chuubii yeroo hundaayyuu. Ajandaa haaraa haaraa yoo qabadhee isiniif dhufutti laayikiin isin naagootan baay'ee na jajjabeessaa jira.
Arraf kana fakkata waan na dhagee fattaniif hundi keessanuu galatooma irra deebi'ee like share subscribe gochuu hin irraanfatina. Kun qophii harraaf qabadheedha. Fayyaa naa ta'a. Nagaatti.